Sangaa eegee duuba sangaa tokko qalani halkan 7 fit deemtee halkan 3 fit eegee kan takkee qalan kan takkee qalanii. Deemu deemu dhufee mana kan guuru. Nyaachisaa baat kan duuba kana wanta itti barreessanii waan jira itti midhaasanii jedhanii. Gaafa malbee guuranii tokkochi dadhabanii tokkochi jibbaatee hedduu malbee guuranii dhufanii. Qotaan kiyya dhoowwan kiyya. Amma dhuunfuranii lafa silaa dooyaa gaanii jennaan dooyaan na ka'uu malte lafa nyaaphalaa gaanii dooyaan ka'uu malte jennaan kotteen buuki dooyaan si hidha qeree tokko. Meen achi dhaabadhe nama garaa beektan nama lafa karaa beeku irratti tolcha jedhe tokko buuki dooyaan kotteen. Ebelu ebelu kootti itti dara ebelu kootti dooyaan nam torban dabare. Yaam yaanii jedhan kaan ejja eel 12 too 12 dhufan. Yee bati tootii 12 bu'uu hin dandeenye naan na kenna hin na bu'ee buufiin bu'e. Soroor torba guurrate gadiin bu'e. Waraana wanti gubbumaan lakkisee bu'e. Soroor ofii goototee amma duuba ol bahe. Torbaanu guutate. Ol deeman bisee 12ti ejjaan. Isaa ejjaan afur labsee fi warri nyaapatu duuba teessisee kun silaa akka lagguudha kana dhaabe akkan jiru salfaani. Tuttuu qettee biyyamma heer gubbaa ishee heettuun baate. Bara qedee baqate. Keessa dhiisee. Buukiin gadi jira. Waraana wanteen isa gubbaa teeteetti beenni tarsa'ee dheete. Hin dabbe. Yoo dhanu dooyaan ta'uu dhiita maal isin? Namni duulee arbi citee boqota akkanum ciccitee boqota achi boqota achi boqota. Nagaa qaa nageellee cuccitee boqota. Yee buukii maal buukii du'i. Du'a kan du'e ni eega. Kotteen achi mogga boqota immoo. Buukii du'i. Ni eega du'a kan maddoo maanee bitaa. Isaa kun dosoo 12 gadi nyaatni irbi kaachisee baqannee. Yee namni dhukkisee wal mara. Na dhaga'ee walumatti utuu kennee jedhan kaan buukuun achi dhufe. Na gara aduu yoo jumaan akka dhiiraa du'e. Ija dhiiraa du'e. Na gara mee namni dooyaa karee buukaan. Kana koota garaan haarara nama ja'a. Buukii du'e akkami du'e. Ija 12 kan inni ergee jiru. Soroor torba harka qabu. Roor torba harka qabu nyaaphi irbi kaachisee baqannee. Nyaaphi yoo sila gubbaatti irbi kaachisee. Mila namni hagan kun cuftummaan waan jedhan oo'anni inni oofaa waasinni waaqafamaan dhageettan jennaan namni eeguma walii horiyaa namni tokko. Dhaadonni dhaadata. Maan dhageetta waan jennaan. Yoon akka huduuf qila waan nyaaphi na dhaqqabsee hayaa hayyayyaa nihoo nihii gandi jiloo tokko kitoocha dhaga'e. Naa yoom du'e nama afur ijjeese. Ajaan dooyaa yakke dhufaan matan dhufaa nama afur ijjeese yoo hayaa jedhee waraana fudhate yoo hayyayyaa jedhee wantee fudhate yoo ihoo jedhee takka yoo ihii jedhee lama gandi jiloo tokkochi kitoo jedhee nama afur ijjeese. Ajaan dooyaa yakke amma duuba deebi'ee narra godha jedhee inni jedhe funnaan goobicha suni gochaa dhufe. Fuul kee dhufe fuul kee jedhaa somaan tolcha raa jedhee cee ajoobtu anni amtuun si beekte na buuki. Kan akkam dooyaa si ergi dooyaa yakkisinaan hin yakkin jedha adda koo tela midhaase akkam midhaase. Yoo barak tolchee ani hin jedhu aanan qonnichoo hin qabnu aanan obbo isiirree fuuldura keessa jigan jedhe. Qofattoon warri yoo jahir bakaachisaa nu armu. Yoo irra keessa akka ol baanu warri teessisa gara duude. Ayyee tokkochaa tan. Ganna fuudhee gargalee tokkochi jedhani. Tokkochi eessa bu'u durallee hin bu'u duuballee hin bu'u jedhani. Kan duratti eegadhee kotteen dur deemne yoo bu'an beekiloon korbobba san fuudhanii inni durfin hin bu'u. Duuban bu'u jedhani. Yee waaq adda kottee irra gorsin akka jiru. Yee waaq buuki irra gorsin akka jiru. Yee nama jedha buukiin eegee deema. Garuu nuun dhumne buukitti gar buukitti hin dhufu. Buukiin ka'ee xiqqaa kana iyyuu. Buukiin kama eela eela fiitu kaa'e. Qarabu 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 wattee wattee wal dhooftee wal duute. Yoo isiin wal duute buukuun achiidha jedhee hoteelin har yaa buukii qajee ila namichi kan allaa dhabee jedhee fiigaa fiigaa onni gaddee ila harka wal qabu. Wal dura ji'a akkati. Nama waliin sochoosuumaa callaa wal miidhaa adoo omti dubbatu baate. Namni fula qayyadamee waliin sochoosu. Qilleensa waladhaan. Buukiin nama alaa kaani. Inni alaaye. Innaan tokkocha akka hirbi lafa buqqise. Kottee rumaa wadhaan dhaabatee bire. Badra. Innaan buuka akka hirbi lafa buqqise tokkochi. Kaan nama warra dhufeessi kaan nama qara duulaa alaayeen. Eegi ganna fuullee wama wa nyaate. Ganna amma gargale. Hirba akka inni lafa buqqise innaan adda kottee namichi lana dabsate. Innaan kasii jeesee olli si jeesi irratti jeesa. Ufii dhabee beektamne. Yoon akkan jedhee larii hundi dafee wacaan hirba kan lafa dhaabate. Dha mataan tolchinaa tokko surriin akka qophaan lukkuu waan deessu hin jiru. Asuma hidhaa harka isaa lakkuu. Tokko sun maaf tokko jedhanii? Tokko chaatidha. Tokko callaa dhala. Hambeenni dubbata miilli tokko harki tokko. Ee waan akkas akkasuma dubbatan dhaga'ee fedhan. Tokko dhalate. Haadha kopha dhalate. Kopha dhalate. Akka maqaa isaa akka maqaa isaa kaan tokkochi kopha dhalate akka kun qamaa daawwe. Aduu nyaaphi arsiin guutummaan faarqamaa maanaas baqatti. Baaliyoo cuuqaleen leeganna mootii sitti balleessu. Mootii duulan dura gannooti qamaa sitti nyaata. Qamaa daawwe badaaloon tokko shabatti tokko jettee gochiin badduwaatii dhalte balleessu. Tokkocha. Tokkochi tokko kopha dhalatee tokkochi kan jedhan ani tokkochuman dhala. Tokkochi jedhan malee miilli tokko. Amaa bade nyaaphi qacoo dhawaatu. Nyaapho boddee bade nyaaphi ilmaan guddifatti nyaapho boddee karrayyuu dhana.